Boorana yooyaa, Gujii yooyaa, Oromoo yooyaa. Haaromsa gadaa kanaan dura gadaan ture 94 kun 72. 94 duras immoo marsaa gadaa lamatu ture jedhameetu. Marsaa haaromsa gadaa lamatu ture jedhaniit warri argaa dhageettii warri seenaa dubbatu. Ummanni kana qabu addunyaa irratti ummata Oromoo qofadha. Ummata Oromoo qofatu kana qaba. Gadaan kun aadaadhaan utubamee, safuudhaan utubamee, sirnaan qabamee ummanni keenya waliin akkaataa ittiin jiraatu, ummata ollaa faana akkaataa ittiin jiraatu, uumama faana akkaataa ittiin jiraatu tolfatee rakkoo jiru qoratee sirreessaa as ga'e. Ummata seenaa guddaa qabu kana seenaa isaa kana dagatee boruu isaa ijaarrachuu hin danda'u. Aadaaf duudhaa kaleessarra yoo dhaabbanne qofadha. Hundee keenya kaleessarra yoo dhaabbanne qofadha. Boruu keenya ijaarrachuu kan dandeenyu.